Jaalala dhugaa jaalala. Hedduu takka naa taate, hedduu takka jayina, Ofirraa dhiisi. hedduu takka jayina, hedduu takka Allah. naman sodaattu, nama duratti as baatee siin jaaladha abdataa jette. Kulloo. Social media irratti as baatee Guutunuu akkanuma. abdataa siin jaaladha. Dura. Bila kayak namichi naasoo jira. Dheengadda amma waan keessaa baate ni beektaa miti. Waan as jalaan keessaa baate ni beektaa. Amma haaroo haarootti jalaan na qabe jechuun nama biraa jechuun maal jechuudha. Si amma eenyu wajjin deemu jirta amma. Jaalalli haaroon yoo eenyu ishee akka ati wanni maal maqaas dheengadda wanni hin taane amma haarootti haarootti waan jaalala haaroo oofuu jirta amma. Akkam waan jaalala waan haaroo maal jedhu jirti sa? Dhugaa natti hin taphatin wallahi dhugaa sitti himu jira. Amma kun haasawaa miti wallahi. Dheengadduma irraa baate salmaa kanarraa akka maraataatti shaaraa deemu dhugaa keessatti. Amma haarowaan kaas sangattee amma haarowatti illee sammuun kan xiqqoollee yaadu. Xiqqoollee yaadu sammuun. Maal qaba isaa ati maal waan akkana haasa'u kan maal jettu? Laa gaafii si gaafadhe ani amma dhugumaani amma waan itti deemu jirtu dhugumaani amaan la'aati hin ta'u wallahi hin ta'u. Jaalatte hin taate maal Ati ati hoo hin jaallattu Isiin na jaalatte ati hoo hin jaallattu jaalalli kan ta'u jaalalaa kan waan ati dheengaddaa keessaa baatu quban qabdu amma. waan fedhe keessaa koo nama jaalala jaalala si kan hafla san hunda naa godhee Wallahi hafla dhibbaa oomsu gootu ati kalaas. Maamilli isaa hafla san naa godhee yoo ani jaalatin jira obsa hanga jaalala naa kennitee jaalala si namaa qabdu waan obsa malee maal godhame maal godhame Dhiisi. akkamatti Jaalala miti. hin ta'u Jaalala dheengadda waan ati keessaa baatu ni beekta. Amma haarootti deebitee amma bakka haflaa naa gootee waan naa gootee Haflaa fi- jaalala naa kennitee La, haflaa fi waan miti isin naa gootee haflaa fi miti bara san jettee amma ati laal amma haflaa fi wanni miti jechuun hin Ani dandeessu wallahi dhugaa Laal, rabbi sitti hima ani saahibaan dhaggeeffadhu amma, keetiin dhaggeeffadhu. dhaggeeffachuu qabda. Dhaggeeffadhu amma. Isa gootti hin jira. Ani amma haflaaf hin jaalanne isiis. Ayyee. Haflaa naa gootee fi waan hin haflaan suni waan guddallee osoo hin tahin namni waan xiqqaa sii godhe akkanuma waan guddaa sii godhetti. Dhugaadha bas ba. Isiin if gadhiiftee laal if gadhiiftee osoo sodaa tokko nama tokko hin sodaatin amma zamana kana yaani dhalaan dhiira jaalala gaafattu dhalaan social media irratti as baatee dhiira jaalala gaafattu sin jaaladhaa ani isarraa qabame jettu hin jirtu hin argattuus tamaam. Social media irra bichaa miti yaani aadumatti alatti yoo wal agartanii siif dhalaan takka sirraa qabamte siin hin jettu siin jaaladhee akkana siin hin jettu tamaam. Tuni jeenummaa siituu naa tahe intalti jeena tamaam. Nama duratti osoo hin qaanfanne osoo hin sodaanne tamaam ani abdataa jaaladheetiin jiraa akkana akkanaa wajjin jiraachuu fadhaa jaalalaniin kannaan jette nama hunda duratti as baate saniitu hedduu na gammachiisa malee silaa isiin kana dura hoo karaa keessaatiin na dubbisu jirti na haasayisu jirti. Bas Duraanuu haasa'u aywa jirta. bas jalaan dubbanne kaan jalaa isin haasofne maaliif yoo jette Yani ani maalin jedhe maali faayidaa jala haasawee nama dhalaa meeqaa jalaan hojii haasawe. Bas jaalalaa fi kan kan hojin haasawe beekte. Ammoo tun haatee haflaa san gootee akkasi kasaartee nama duratti as baatee abdataan hin jaaladha jechuun waan guddoodha. Ni takkamti ni takkatti dhalaa akkasii argachuun. Tamaam. Ammaas ani itti jarjaree jaalala guddaa san kanneefi kaniin itti maradhu hin kannineef gana hanga isiin naa ibsitu naa addeessitu jaalala isii kana hangam takka na jaalatti hogguu san niin kannaaf malee amma qalbii cabsee yoo sin fadhu je'een tamaam namni bakka jaalatamu irraa deemu bakka jibban dhaqaa jedhan. Nama si jaalatu dhiiftee nama si jibbu argatta malee addunyaan tunis nasiiba. Dhugaa nasiiba bas ati of eeggachuu jir of eeggachuu qabda akka duraanii irra. Sun if Amma kun if eeggachuu waan haarootti daruuriidha deemu bara. jirta bara ammati. Bas laakiin laal rabbiin Bas khalaas rabbiin gaa. yoo fedhe amma rabbiin yoo fedhe waan haareen kun khayrii akkasii ta'u. Dhugaadha bas Jaalalti bas of eeguu qabda gaa. jaalala Sababa of eeguu qabda kun sababa sii ta'e of eeguu qabda khalaas dhalaa irraa maquu qabda khalaas jaalalaa fi dhalaa haasawa kana haasawa kana maquu qabda. Laal haasawa Maquu kana qabda. dhaabuu qabda atis leennu Dhiisi dhiisi an dhiisi sin jedha bas bakka. Rabbiin Haasawa. khayrii naaf godheeti. Rabbiin kheyrii sii godhe tamam hayyee rabbiin kheyrii sii godhe waan ati turte irraa si baase tamam ati waan biraatti dheeyte harkaan kee ibiddatti laachuun hin Eenyutti ta'u dhaqa? Anaatti dhaqa isi? hin ta'u Anaatti dhaqa duuba. Oh, sitti dheeyte isin sitti dhufte hin ta'u ofirraa dhiisi ofirraa dhiisi Bas laa laa namni fursaa Laa. fursaa carraa argata. fursaa Carraan sun takka si dabarte dabarraan dabarte sun sun dabarte sun dabarte. bas ati ittiin deebiin laa sin jedha tadabarta dhiisi kaa tadabarta dhiisi Laa. rabbiin yoo takka si dabarse talammaffaa akka carraa sii kana carraa san ifirraa ifirraa balleessitee oguu darbite booda sheenuu maatu si godha sheenaan ammoo laaltee tamaam hal namni kun faayidaa naaf ni qabaa jaalala naaf ni kannaa jaalala guutuu irraa ni arkadha hin argattu hin jiru waan akkasii maaliif amma beekta haalaas ati hin maaliif jiru. beekta maaliif beekta Wallahi dhugaa rabbi sitti maaliif hima. beekta atu Beekaa anuu beeku anuu akka hin gaariitti jiru hin jiru hin jiru ofirraa dhiisi. anuu akka gaariitti isin Akka qabu ati duraanitti akkamitti beekta isin hin fedhu. akkanumatti Dhiisi ta'a dhiisi hin fedhuu waan mucayyoo tanaa ati hin feetu ma ati fadhiin siin jedhan hin fedhuu Fadhiin sin jedhe. dhiisi waliin hin siin dalaginu gaafadhe dura waliin hin dalaginu Maal waliin? dhiisi dalagaa Dhiisi, dhiisii karaa dhiisi. dalagaa dalagaa san dhiisii jaalalaa dhiisi sitti himeetiin jira isin jaaladhu isin fedhuu jeen bakka dubbiin dhumatte. Laa aybi Maaltu aybiin si akka ta'u waan keessaa baatan beektaa miti si. ta'u nama jaalala sii kanne jaalala kannuu qabda Allah. Ha? Jaalala kannuu qabda jaalala isaa laaluu qabda jaalalti ta dhugaati moo ta sobaatii adda baafattee jala deemuu qabda ati amma waan Jabaadhu dur ati. irra dabarre garteeti namni taraa takka yoo gaddarra dabre taraa takkaan gaddarra dabre je'ee ka boodaa kana dhiisu Ni dhiisan. sax waa meeqa irra dabarre bas Of eeggachuu qabda, of deebinee eeggannoo. akkana akkana Of jennee eeggannoo waan of san eeggannoo qabda bas of eeguu if qabda. eeguu if eeguu rabbi nu eega Rabbi Nuti nu isaan eega, gad dhuga. dandeenyetti- Sababa nuti isaan gad dandeenyetti Of eeguu qabna. Tamaam Khalaas. of eegna bas Ati waan sanitti bas deebi'uu hin bas laal qabdu. namni namni Waan sanitti namni si deebi'uu hin jaalatu qabdu. tun tun laal amma intala tana bal'oo jaalala sii dhugaa keessatti hin argine beektaa guyyaa duraa sani bas ani hedduu takka Jaalala hedduu takka dhugaa jaalala. hedduu takka naa taate hedduu takka jayina Ofirraa dhiisi. hedduu takka jayina hedduu takka Allah. Naman sodaattu nama duratti as baatee siin jaaladha abdataa jette. Kulloo Social media irratti as baatee guutuun akkanuma abdataa siin jaaladha. Duraaniif akkanuma guutuun isaanii. Guutuun isaanii duraaniif akkanuma. Ani takkaa dhalaa dhalaa nama duratti as baatee akkanarraa hin qabamee akkana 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 ni jaaladha jettu. Takkaa كلهم dhageenye. كلهم Takkaa guutuun dhageenye isaanii haa. guutuun Ni isaanii jirti mee dhalaa Arabni maal jedha كلهم حالين في البداية dhalaa dhagayin dhalaa dhagayin dhalaa guutuun bareedoodha duraaniif booda namni si wajjin taa'u hin jiru dhugaa rabbi sitti hima ofirraa dhiisii akkuma shabaaba shabaaba miti akkuma shabaaba jiraadhu bas bakka jaalala ofirraa darbe ni beekta waan taate deengadda ani kaleessa hin rafne deengadda hin rafne torbaan kana guutuu hin rafne yaadaan hin bula bas waan saahiba kiyya taatee bar guutuun amma bilbila ofirraa dhiisi nu wajjin haasawi amma. Maali sababni? Wajjin haasa'u jira bar bilbila kaa'ee na wajjin haasa'u. Gadhiisa bilbila. Na wajjin haasa'u. Haasa'u deemi. La Kalaas. natti himi dhiisi dhiisi Dhiisu an. dhiisi ni Wallahi dhiifta ni dhiisu. dhiifta Abbaan wallahi. abbaan fedhe wallahi yoo dhufan dhiisu. Wallahi dhugaa abbaan rabbi fedhe yoo sitti dhufan hima dhiisu. wallahi dhugaa rabbi sitti hima. Maa dhiisa maa dhiisa haasawa haasawa namaatii fi haasawa keetii Haasoo jechaa nama dhiisa. haasoo namaatiif Lubbuu miti bar. lubbuu tiyyaaf Haasoo umar lubbuu tiyyaaf lubbuu teetiif tiyyaaf barraa mooteeti. lubbuu Kalaas teetiif anaa barraa miidhamaa anaa miidhamaa mi Ati miidhamnaan nu maal taana ee? maal taataati maal taata saahiba kiyya kalaas hanga naa yaadde naa yaadde galatoom sani ichi jaalala sii dhiisi jaalala haarawan eegalin maaliif jaalala sii jala deemta nama haflaa sii godheef jecha haflaa naa goote jettee jala deemta ani haflaa fi miti haflaa fi miti wallahi Dhugaadha haflaa fi wallahi miti kun. haflaa fi miti jaynummaa sii nama dhufee akkasitti siin jaaladhaa nama duratti social media irratti osoo Guutuun isaan isaanii osoo akkanuma jaalla. xiqqishoo takka xiqqishoo takka xiqqishoo takka osoo hin sodaanne osoo xiqqishoo takka namaatu akkana naan ja'a akkamittiin social media irratti as ba'e akkana ja'a Abdataa abdataa haasoo kan ofirra dhaabe. wallahi haasawaa Wallahi biraatiin wallahi deemtu wallahi wallahi haasoo biraatiin hin deemu. dhiisi boo Abdataa hotu. gabbeetiin dhufa Abdataa taa'ee yeroo jiru. Akka feetu wallahi siif beeka. Siif yaadne basati of eeguun beektu takka wallahi billahi maal akkanni.